dipala masuk ke bola kayak air ginjo ini bete. Ayye. Ya mana jira kuma di damara in kabru ji. Tan malu kanne selana mana jalan tanya belaga sanu ini erga. Sila si jalate. Khasatu ma wali markis jira ma tani suara jalan ni. Ayye. Saati bini no ala litir katani si belaga khayete ti ala man tu khayete. Ayye. Dewa minni ni sanarja. Ada wiyado di wawun testimu ni barbachi gammachuu qabda duraanii ki. Akkam isee men gammachuun qaba keessa wal fuutanii haa isaadha warra isaati isin eeyyamee bar. Yaaddo yoo waan hin ci'umta guutetti neeru. Ana onneetu takka bakka kan baqaqsite muddiitu kuttee hanguuna cabsite. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka funee daawwattoota hordoftoota maatii chaanela yaaddoo sabaa jirtu nageenya keessan badhaadha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaa fi daawwattoota keenya jirtu. Akkuma beekamu anaa fi Tasliim guyyaan wal fuunukaa guyyaan dhiyaatee ammoo waan tokko irratti wal qabne naaf Tasliim. Maal irratti wal qabdanii jechuun keessan hin oolamu. Akkuma dheengadda viidiyoo tokko akkaan isii mana nyaataa maxaama geessetti 250 warra keenyaaf yoo ergite Tasliim jaartii ta'uu ni dandeessi. Viidiyoo gara dhumaati irratti lakkii sumalaaluuf malee hanquma qabdu ergitaan jettee turte. Egaa bakka sanii deemne ani warra keenyaaf takkittiidha jette. Waanuma xiqqoo takkatti ergite nikaana godhatte wanni kanaa kun naaf hin ta'u innis hin barbaadu ani heerumaaf biyyarraa hin baane jette. Dhugaadhaa namni heerumaaf biyyarraa ba'e hin jiru. Warri biyya arabaa dhufu tokko kan heerumaaf biyyarraa ba'u hin jiru. Namuu dalagateetuma if jijjiiruuf biyyarraa baana. Amma an mataan kiyya kajoollee sitti ijoollee baay'ee qabu kun maal jeetiin biyyarraa ba'e? Hojjetadheetumaan akka namaa ta'a. Jijjiiramee guddatee biyya galaa. Ka fuudhee kanaatu irra wayyaadha. Namoonni baay'een ka karaa kana dhufee karaa kanatti akka hin taane ta'ee lubbuun isaa darbitus baay'eedha. Inni sunis diin dalagadha jedhamu dhufu biyya kana. Kanaafuu erga immoo siin fuudhanaan jette 250 miti. 100 sirraa gabbuuse 100 warra keenyaaf dabarsi nikaana godhadhu jette. Kun amma jaalala dhugaati moo jaalala maallaqaati? Dur ni dhabamte hojiin. Gaafa naafisii wal fuunaa gaafa naafisii wal fuuna hin jiin hojiin dhabame gaafa isiin haarawaa sana. Amma immoo erga naa hojiin argamteeti yeroo baay'ee hojiin jechanatti bilbilaa turan namni mucayyoo sibira jirtu sana hojiin ni hiixamoo hin hiixu na gaafachaa turan. Lakkii hin naquu jeenitti dhorke ammoo immoo kaleessa akkuma isiin akkasuma jettetti aarii saniin fuudhee dalagatti kuchiise. Amma dalagaa geesseetiin jira. Dalagaa geesse kaawwaatu baay'eedha maal jetti yoo nakaa jaalala kiyyaatti hammaate haallee. Fakkeenyaaf ammati intala dhalaati. Dhalaan tun walirraan qaanfattu waan isii keessa jiru itti bilbiltee akkamii Tasliim akkaanan sibirin jiree garte. Yaaddoo akkamii wal fuudhuu aruusni yoomii jetteeti. Daldalaa egaa gisee saanaa hundi si harkaa buttu akkanatti. Gaafattee kanaan dura beektee sitti laatillee aarii walii qabdanii dhiifama waliif gootanii turtanii. Amma Oromoo nagaati waliif itti bilbiltee akkamii anis bakka dalagaatti jaatin jira jetta yaaddoo biraan jiran jettu waan isii keessa jiru keessaa baafne viidiyoo kanallee daawwachuuf teessi beekte. Yaaboo gaa mistira isiidhaan handiisisanii taa yaaboo. La mistira hundaa miti waan tokko ni jira miti. Ijoon tana manaaf isiin dhugaa duraa rabbitiif dhugaa duraan jechuun hin aarse akka malee miidhe dhugaa rabbii yoo dubbannee hedduu takkaan rakke. Amma immoo eegee waliif fayyina kana Tasliim akka obboleettii akka waa hundaa wallaalee wal jabeessu jirgisi ammoo viidiyoo tana haa agartu taate darayyuu deemtee yoo agartees boodarra maal jennan beektaa gara viidiyoo xumurtee bara yaaddoo biraan jira jetta. Akkam jettee loltii miti? Akkam jettee loltii miti? Piraankii irratti hojjennee dhiifama nuuf godhi jennaan. Kabajamtoota fardootoota kiyya yaaddoo akkuma beekamu ollaa waliin gallaa biratti nas goree himaaraa waa qoon gidduu jira malee ollaa waliin gallaa har'a giseen biratti as deebi'u Tasliimaa yaada isii gaafadhaa akkanaaf akkanatti jee kaameeraa kaayatee dubbadhu naan jiru jira yoo Tasliimaan asirra naarte kabajamtoota fardootoota kiyya isaatti gaafataman keessa hin jiru. Feetusitti aartu feetusitti haadhiiftu. Annan naqu yaaddu. Amma waan asiin jedhe qofti gaafadhu. Yoo ishiin didde immoo ani tabiraa meeqaa jira babbareedduun.
أما دي سجاد بيل كيس لا لايتين خلاص كا. ati bakkuma hundaaf lolta ati bakkuma hundaaf lolta ويني مرات saadaaf kophaa lolta amma tasliimillee kophaa loluu deemta نيلو لا في ما لا تأسي في كده ما لني مرات تفجع قبضة sa dhugaateeti أنا أجل إسلام بات kalaas itti bilbili amma itti bilbili waa lama qofa gaafadhu yaaddoon jetta mala waa'ee kiyyaas ol kakaafta namni akkasaan jiru يا أبو nama gaariidha magaala bula kana fuuldura si ceesisa of duuba si deebisu يا رب أنت ما جبت قدام مش جوا تنا كيسين نارتون شكل مو يادو فيديو تنا كيس ati gaati yeroo hundaa waa maaraas أو مراتي نازامي amma bilbilitti ana moo sibira hin jiru beekadhu amma viidiyoo keessatti sibira jira malee يا سلام نبات جارة يا رب sibira hin jiru man kabajamtoota akka hordoftoota kiyyaa daawwaduu fi deema lafaana turtii gaarii waan isin jettu asumaan wajjin turtii gaarii isin jenna. ayyo Sagalee itti ol kaasu dabale akka barbaadetti ayyaa dubbatu nama goote. maan na galcheen kana wal Ilma. isintu wal beeka Ilmaan siin jedha. Hello. Hello. Salaam alaikum Taslima. وعليكم السلام ورحمة الله. Waalaikum كيف نجاح في يدا؟ ماشي والله خير الحمد لله. Jirta? انت لا خلاص نصر على أسا. أنا ترى ده ما لنا كويس يلا بدي مكان قبل نيو. Maali yeroo taran turuura dalagaan akkam yoo dalagaan sii taate dalaga deemtee chaayyaa iddoo irraa dhagee. dalagaan deemee. Akkam dalagaan wal fudhattanii. Dalagaan itti kaawwiyyaa nama boonsisan malee bareedduma. Silaa kaawwiyyaa sana si jabaate. galgaluu kaawwuma godheetti bara. Wayin si gaafadha akkam silaa waa'ee keetiif kayaa iddoo irraa waa si gaafadha jechuunis bakka dalagaatiin jiraa beekaa. Haya. Leen tasliim kunoo dalagaan hedduu duraan illee nan duddufaa yeroo duraatiif wal fuuna jeetumaan yaadee gaafa san hin geessu jeetiin dhiise gaafa isiin akkas naan jennaan nan illeen kalaasaa dalagaa deemtu jee dalagaan san illeen kaawwiyyee qabdii itti jeenna taasee beektaa rakkumaan dawwaleefitti. Hayyee. Saniifuu dhiirogaa keessaa soo jaalaltii isaa akkana gooti. Jaalaltii addoo wayii kaawwiyyaa si jabeessite jeetiin bara. Lakki jaalalaamti. Duboo. Jaalalti bara duraanuu anaa fi isaas waan qabne. Maaliif akkamitti isin qabin akkam akkana itti addee walirraa qabamtanii taa'a. Saadumaa waliin nu harkisee malee. Hayyee. Isaa sanas waan qabne na fakkaatti kafii. Barkaa yaaddoo silaa jaalala dhugaa qabaattee namni jaalala dhugaa walii qabu akkanaa miimaarra ji'a haasee beeyta asirii kan akkuma naadaa walitti guyyaa kana toorazaa duraa tana booda bas toormaa asirii dhiyaanne tana illee eegasmaan gama mana hojiidhaa haa dalagaa fixeef irraa jala gabbu'ee. Hayyee. Akkasi barmee dhugaadhaan dalagaa deemte moo yaaddoon akkana hin jiru deemu na laaluu deemaa jeetiin sirra dawwale. Inni dhumma dalagaa nageessee mi'aa galatoomne. Maali yoo maal wajjinaa soitan si waa'ee warra keessaniirraa. Waa warra keenyaarraa maallaquma 250 warra keenyaa ergiin jeeni beekte. Hayyee. Yemaniin jira kuma diidammadha hin qabuuti. Hayyee. Sanumaafuu kan inni silaa nama jaalataa dalagaa sanuu wayii erga. Silaa si jaalate. Hasaatuma waliin harkisi jira malee innis waan jaalanne. Hayyee. Nyaana silaa keenya silaa na jaalate 250 dheedhii fi 250 dhibba akkan ergiin jee. Hayyee. Qabuuti dalagaa nageesseemi. Hayyee. Galatoomuu kaayiniin dalagaa nageessuuf kan duraanuu saatuma waliin harkisee malee jaalaltii hin jirtu yaadota jechuudha bara. Akkasa dhufte haa dirqama numa bixanii nukkubatti fixanitti
طيب أما سيتو يسان جالنا مو إساس جالنا وانا تكمي أسكيسة تسقافا ثم ما تعمل هاي نما نسنجالتو تسدي ما نو من جرتي أرد تيسن غرغر mana bariyanna tasriba mal tu fami marre da tikkane namni kana qalbi nama te mal jiya ana le baran sarmandi ro dubin tun duga demo amma le wani nan je ude mun na lu de ma je timbar sirran da wala tasriba raina da ba fadda je jaalala miti ijoolluma cinqeen akkana jaa aha jolwa tinga harra jolla kaisa sahaye zana fata jiya la fi ude man santa kanaaf jaalii seenis qaama dalagaa naartamtee firaaniin daddalaga ate jaalalti dhugaa akkamiin maallaqa dila kana feesiftii gizee wal jaalanne waliin dalagannee harkannaa jaameeti maaltu sin dhaga'amare gizeen akkana jiru antun wannin biyyaa bee hayyee yoo heeruma taatees nauma biraa kaayaanii saganaa bultii jaaloo taatee malee inni bultii qabaa jaartii isaanii galti hayyee amma jaartii isaa gisee galfate ilmaan isaatiin jaartii isaatii wajjin bashannanaa ilmaan isaan qabu maali wajjin bashannana ilmaan ganaa deeyisaati duba nama jaalatan irraa lalanii nan jaalatu kamti irraa lan si jaalata kaasilaas hin jaalanne wayii akkana ta gubbaa irraa kaayaanii arrinna namaan na dhagiyaa sodaa namaa jechuu Ayya tasliim. Lebar sababa isii hunda kan hin jaartii xiyya galchuu dhiisee sababa isii wanti jechuu dhiisee ancal jee kanatti isii irratti itti deebi'ee jiraachuu jiru akkana na gooti jee bara akkana lolaaree yoo jaalala siin qabaanne akkami. Jaartii isaatiif inni nu haala itti hirkatanii si dalagaa kaayyatee fi haala ilmaan jidduu kaayyatee. Hayyee. Deemaa minninis kanaaf jaa. Amma dalagaa harkadhaa kalaas gara amma jijjiirameef deemtaaree. Amma gara dalagaa harkadhaa ati mana isaa irratti agartuuf ijuwaa hin godhaa. Wayi ana akkamumaan taawaa cabee inni firraa kalaas. Laa nama haqqe namaallee nyaatu rabbi nan bareedni anillee hedduu akka inni nama waa hunda naatti haa galatuufni. Hayyee. Sanumaafuu dalagaan harkamteen siin jaa. Dalagaan numaan garagaltaa. Hayyee. Keessa raasaa hojjetti wallee. Kalaas haadhuma mana isaa galfatachuudhaaree. Anis akka isin namni yookaan naan taane beekaadha wantoonnummaan keenyaa. Hayyee. Ati ilmaaniitu mana arabaa keessatti dalagatti ati ilmaan isaa qabu hunduf na dhaqee dalagaduu naan jaan. Kalaas gaayyee akkas taate yaaddoo dhiisigaa wallee wanti godhuu deema. Tabiraatiin barbaade jechuun oolu gaa gurbaa wallee dhiirtii tumdee akka tokko godhatte. Inni yaadaan tanuma biraa kan jaalataa ho'iidhaan nama akka Aishaa tokko faaratti yaadatuuti. Haaya ati amma keessaa sinaaf faasi jiraasa tasliim. Osoo mana jiruutu fidatee bartaamaa sinani. Garaatti jaba ati amma tana alaa kullaan yoo inni 1,150 sana ergetti isin heerumtuu badala akkasii haatummaa mana isaa deebituuf birraa dhumaata gamaa akiraa jechuu. Amma ta'a akiraa barbaadda. Ati dila kana maali eenyutu kana qoradhu siin jee. Namni tokko qoradhu naan jee hin jiru. Garuutu ani nuku maaliif duraanuu akkasin akka dura dhiiroo dasraa fi isii waliin hidhaachuun oola dijii anis wallee akhbaara irraa baasu na dawwalee dhiiroo dubbiin tun kijiba moo dhugaadhaa yaada jiru adda si baruuf. Amma yaa nasraa gammachuu qabda duraaniiti. Akkam? Adawwii yaadduuti waa hunda sitti himuun hin barbaachisu. Ani moo? Haaya akkamittiin dhala ammaan tana dhiisee mi'aan gammachuun qaba akka isin wal fuutan yaa isaadha warra isaatiis sin eeyyamee bara. Amma haati warraan eeyyamne isummaan sinaa galtu ta'a akiraa keessa hin jiruuti. Hayyee. Isiin hanjaba godhachirti dura duraaniiti. Hayyee. Yaaddoyyuu waan hin hanchee hunda guutettiin heeru. Guyyaa hanqa isin jettee gara. Ta'a akiraa. Hayyee waa hundaafuu gaa. Ammana yaaddoo dhufeetiniin. Yaaddoon tasliimaa manguddummaatti naa dhaqiin anjii kaameeraa kaayatee dirqii ilaallaa yookiin kaan har'a mana kanaa si gadi baasuu na bira jira asoo ka'uun tani dhagawa. As duba isa bira teessee akka naasa isittaan tala. Isiin ositti nimtu naan jaabar tasliimaan. Yaa hattu. Akkanaati.
intala gaana isite eska kaabu qilleensi maranan kaa'ee namni akkamitti anaa quban qabne waan akkanaaf tureeti. Angana telefoon mana saa karaa ukaasoo mana keessa jira oomma sammuu xiyyeena na jeequ jiraati naasee namna. Dhiifama fira kiyya dhiifama adde yaadoo kana na godhe malee ani meefiitiin jira laala madura waan akkanaatiin deebinati namni ol irra dawwalellee dhaati isumaan jee waan jettu tamaam gaafattu malee tasriimaa sitti dubbattu garaa kan isaan sitti fayyine jeebbar osoo viidiyoon kaa'in akkan akka isiin na fayyiteef akka isiin natti fayyisiin garsiisaan jeen gaanillee. Waayo bagana rada lagattani Frankin agar jirtaanu anu Frankin singore deema. Video yennaan Frankin si godhe. Ati video dennaan boo. Yoo hojiin si guddatte dhiisiif irraa kottu achuma na bilbil dhufeen si fuudha. Ayes tindaba. Asin bargaaya taban. Nasraan na kijibti kamatti waan amtu na aso. Yalla amma kijiba kee dhiisiitii baafadhu. Yalla nage. Bye. Gartee? Kabajamtootaa fi daawwattoota yaaddoo sabaa ani immoo keessa hin jiru wayi dhuguma rabbiitiif natti hin haarinaan isin hin jaa yaaddoon yaada tasliimaa baruun qabaa tasliimaan dhugumaan gisee bika dalagaa dheete garagalti moo dhugumaan jaalala teenya tanu jidduu jirtu tana dhugumaan akkana maallaqa erguuf barbaaddi moo jaalala maallaqaati moo jaalala dhugaatii akka teeddanaa baafattu jeetti na naqee kabajamtootaa fudhatoota keessa hin jiru kunoo isa laa. Amma sirra waan tokkoon naa gale akka rakkoon isii fide na bira akkuma qophaa isii fide malee amma isiin yoo xiqqootti tolee hojiinis ta'ee fi maal jette naa quban qabdu nam tokko quban qabdu hojii isii malee garuu ammoo waan baay'ee dubbatte wanni isiin dubbattellee waa humaatii miti waan hamaan dubbanne isiin dirqama maallaqa meeqatti buusetti sirra 150 amma 100tti buusee jette. Atis kuma kuda illee taatuni fidda nama biraatti irraa akkasuma walii gurgurree kuma 100 sana itti ergite. Ilma kiyyaatti naas dhala isaa sanuma gargaarta hirma baatee dandeessee fuudhee jaatti nama bulfachuu deemtaa bargana. Ilma kiyya ibsaate kan ibsite. Duuba ani kun adna beeyta biyya kana keessatti abbaa maatii kanaati. Kuma 250 jetteemi kuma 250 irraa buufteemma. Dhibbuma sanuu amma isaa fuudheeti itti ergamee warra isaaniitti. Na dhageessa ana amma akka hiyyeeyyoo taate dalagadhu itti yaadi fuudhi isin isaa dalagattu. Amma atiis kuma 10 fidda 10 namarraa wali gurra. Abbareessa kiyya nama na dhageeffadhu. Kalaas daawwattoonni kiyyaawwan kafalanii. Haa si kafala daawwattoota keenya. Dhingii tokko warri fuusisuu feete yaadduu namni danda'ee fuudhuu deemaami. Nama if danda'ee fuudhuu deema beekadhu amma haati mana isaatis ni jirti haati rayyaan michiyyoonis tasliimaas ni jirti nama lama bulfachuu deemaami. Namni amma kuma 100 kafalin booda isaa nama lama bulchuu deema tokko shilingiin gargaarina. Dantaan isa gootaa fuudhanillee deemee.